أجمعين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجرنا الله تعالى من النار وما يقربنا إليه، آمين. وبسند المتصل من الإمام العابد أحمد بن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى في كتابه جنبه. أيه ميغا بكتي آمنة بنجرة. Sheekh أيه Ali Aliyyi kanarratti ilaalamti. حديث علي تردى من رقاقته. وعن علي رضي الله عنه قال: علي راودي فمن ربي سراجانته نجي علي جيبو، كان النبي صلى الله عليه وسلم يرقم ربي نته جيبو، يرقم ربي نته جيبو، كان يفعل كذا جنب، بمعنى أنه يتكرر جيتشارة بر منه فعله يجارة قرتي عادة ساته يجارة كان أكسته يجندن أفعلنا أسخان نقرته عادة ساته يجون قرسي سقاوة في الماضي. يقرئنا يجان قرتي خان يقرئنا أن نقرأ تيجيبو. أوكي إن شاء الله. هي تاتي تاتي أنت كويرون ديبنان من بيجي إلا نو قربان أستاذ نغني كوبونه. أيها قالوا إن شاء الله هنا. لك يا قال لسنو معي قالين قلت كيفين. تمام إن شاء الله تندي بيه. وعن علي رضي الله عنه قال: علي راودي فمن ربي سراجانته كان النبي صلى الله عليه وسلم نجي علي لرقم ربي نتيجي يقرؤون القرآن قرآن خنو قرازته ما لم يكن جنوبا وانقرتي جنابتا هنقبنيني جيبو وان حالا جنابتا جيرو هنتانيني نقرازسا جيبو. حديث نعم درجة إرجم ربي يذكر الله في كل أحيانه يجان حالا هند خيستو ربي ساني ذكر النسان ذكري سوان قرآن أنت يلي يجان خناتو خيسا خبتيتين وما يجمعا. رواه أحمد وديس غن أحمد وديس أحمد وديس والخمسة يجان جرشان اللي وديسا. وهذا لفظ الترمذي. أما قلت لفظ أما دبرني أنتم لفظ الترمذي دي. وحسنه حسن قول الترمذي وصححه ابن حبان. ابن حبان اللي سيقول درجان حديث أنا قاو حديث نقرتي صحيحة جتورا بر إيه صحيحة إرجم ربي قرتي وان جنابتا هنكبنين قرآن نقرأ سيان ورّي قرتي حديث أنا إلا دي قلت لك كبسيسو برباد الليل إيه إنه مجراني شيخ الألباني فان رحمة الله تعالى عليه حديث قرتي ضعيف أقول أنجل تريسان أبو داود الليل قسم جينا اتفقاتا yoo gartee hadiisni kun da'iifa ja'an illee hadiisni gartee sahiha ta'uu isaati ulamaan irra guddaan ka dubbatanii hadiisa biraa jira laal. تحريم قراءة القرآن على الجنب يدخل فيه كل من عليه حدث أكبر ججا. أنا خيسا ما جناب تاقوفا بتي namni heydii qabulleen kan ifaasee qabullee silaa keessanuma seenaa quraana harkaan qabatutu dhorkaadha akka isaanii malatti afaaniin qara'uun isaan irratti dhorkaa miti sanni ilaalla inshallah. Asitti immoo namni janaabtaa qabu quraana gonkumaahuu hin qara'u jechuu irra guddaan ulamaadha. Kana dubbatanii jiranii jecha. Hadiisa biraa keessatti رواه علي قال: قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا من القرآن خجوجر إرجم ربي وهي قرآن الراتات نقرأ ثم قال يقسيني جيه هكذا كنوا أكنت كرامة لمن ليس بجنوب جتان نما نما جنابتا هنقبني في نما جنابتا هنقبني في جيه حديث نقولي كيثمي مجمع الزوائد كيس التوديس رجال لسان موثقون جر سرير yoo gartee hadiisni amma reefu dabre kun tuqaa qabaatallee shaahida jechuudha kun hadiisa kanaatu ragaa ta'aa fi namni janaabtaa qabu quraana qaraasisu quraana qara'uun yookaan qaraasisuulleen dhorkaadha isa biratti jecha ayata quraanaa. Allahumma illaa maa dhakarahu ba'du al-fuqahaa'i waan dubbatan gartee yoonii fi aayanni san waan biraa keessatti faa fakkeenyaaf amma tafsiira faa yookaan waanuma biraa keessatti waan waan biraa ta qara'amu keessatti yoo aayanni ka dhufu ta'ee waa xiqqasho bifa quraanaan ta'in yookaan jechuma faa ka quraanaan walitti dhufu haa yoo ta'e san waamaan qabu jaan amma wamaa adraak yoo ittiin masla wamaa adraakaan quraanatti numa jedhame jecha afaan arabaatiis jechi akkasitti itti fayyadamu faa yoo ta'e waamaan qabu jaane. Irra gaariin ammoo qura'aana irraa gartee haala janaabtaa qabaniin fagaatuudha jechaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa innahu laqur'aanun kariimun fi kitaabin maknuunin laa yamassuhu illa almutahharuun jee hedduu takka gartee qura'aana kana kabajaa guddoon dubbate. Kabajaan qura'aanaa nama janaabtaa qabu yookaan namni xaara hin qabne tuqatuun ittiin malle jechaadha. Hadiisa biraa keessatti illee kan Muslim odeesse nabiin nagaa fi rahman irratti haa jiraatu nahaa an yusaafara bilqur'aani ilaa ardil aduwwi jechuu jira bar. Ergamaan Rabbii qur'aanaan imaltaa'uu ni dhoorke biyya diinaa biyya qur'aanni kun diinaa harka bu'aa itti yaaddu yoo qur'aanni kun diinaa harka bu'uun sirraa yaadamu taate ni dhoorkaadha jechaadha gartee fuudhanii ni fattashna baa jaanii harkaan tuqatan yookaan wanni adda addaatti qur'aanni harka isaanii kaseenu yoo ta'e qur'aanni harka isaanii gamasa hin deemuu ni dhoorke jechaadha gartee ergamaan Rabbii. Saniif qur'aanni kabajaa guddoodha qaba jecha. Akkasuma ammaas ayata gartee namni manatti fannisee bakka adda addaatti fannisee beezimantii faatti gaa bakkuma silaa shiishaa maali waan adda addaatti godhan kana gubbatti yookaan bakka amma ilaalama gidaara gubbaa fannisee namni tokko asii muuziqaa fi waan rabbiin hin jaalanne waan takka san hin jenne gaa bakka maasiyaan itti godhamtutti quraana akkasii yoo godhan quraana numa xiqqeessee jennaanii jedhama ulamaan asirratti. Kunis quraanaan taphatu haa quraanaan xiqqeessuu jedhama. Wallahu subhaanahu wa ta'ala akkana jedha rabbiin وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره jee saniif quraana xiqqeessuu dhabuudhaaf bakka akkasitti illee fannifamuu dhabuudha jedhanii. Bakka immoo gartee xaharaa bakka bareedduu kabajamtuu yoo gartee waan yaadannaa faadhaaf yookaan dikrii wayii faa akka ayatul kursii faa ila yaadachiisattee yoo qaraate bakka yaadattu xiqqoo kana gartee hulaarra faa ruumii ta'e bakka wanni takka hin geenyetti yoo godhatte insha Allahu ta'ala waan zaadul ma'aad keessatti Ibnul Qayyim dubbatanii yaadattaniimi yoo warri gartee hajji deemu faan ayata quraanaatiin bareechanii waan maal hajjiidhaa jee waan san dubbannee bira kunne soo akkas jee jechaadha san qabatee san yoo godhan waamaan qabu garuu hedduu kabajaa isa quraanaa eeggatu bakka silaa najisninii fi bakki isa quraanaan wanni hin malle tuqutti tuquu malutti dhiifamuutu irra gaariidha jechaadha fannisuu gaaratti illee. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال أبي سعيد الخدري رضي الله عنه رب سراجانته أبي سعيد الخدري كن نجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كما ربي نجي إذا أتى أحدكم تكون كيس يقواني في رفه أهله ورسات يقواني في رفه ثم أراد يقصبوتا يقواني في فليتشارا أما ثم أنتم ترتيبته لو لدن ديسي warri naxwii waan tana qajallo salaat baasuu danda'ani. ثم أنا ترتيبا taatu maaliif jennaan إذا أتى أحدكم tokkoon keessa warra isaatti gurfee jimaa'iidhaaf jecha yookaan wajjira fuudhan fedhee itti dhufe jecha fedhiin achi duratti dhufuun ammoo dhufuu san booda jimaa'iitu jira jechaadha. Aya tartiiba yoo taates waaman balleessitu tokkoon keessa warra isaatti dhufee إذا ثم أراد eegasii fedhe jimaa'ii eega godhe booda jechuudha. Jimaa'ii eega godhe booda yoo ni fedhe أن يعود jechaan itti deebi'uu yoo ni fedhe jee eega jimaa'ii eega hojii rafee booda فليتوضأ wudu'atu jee wudu'an wudu'umahaa wudu'atahu jee wudu'a kan amma hedduu gartee zaadul maat keessattis laalle wudu'inni kana maali jennaan jenne yoo wudu'an lagawiyyi jennaan wudu'inni kun lamaa jira namni tokko hoggaanii fi sagaraa seenee istajjaa godhatee harka isaa kana dhiqatee akkasitti xaxaharatee kana wudu'a uma jaaniin kanaas lugaa keessatti afaan arabaatti wudu'uma jaaniin wudu'a salaataa ta'uun shartiidhaa miti amma kun kanuma jechaadha. Saniifuu gaa namni tokko hoggaanii fi warra isaatii wajjiin rafe firraa bakka silaa gartee jiinii isa tuqe san firraa dhiqee harka isaatis dhiqatuu irratti nu qajeelcha jechaadha hadiisni barbaachisaa ta'uusaa. رواه مسلم حديث مسلم توديسي جبو زاد الحاكم حاكم ني إدي زيادة إدي جي فإنه أكست أدوة سني أنشط للعود نما اتدي بؤو فدو أبو غرتي نشاط إدا جي مركان إدا جتشار غرتي لأنه جنابتان تنقواني في hidda rifeensaa hunda jalaa yoggaanii fi gartee bishaan maniyyii kun namarraa dhufu nama laaffisu hoggaa bishaan nama tuqan ni jabaataa jaan qaamni namaa ni jabaataa haareetti gartee fresh ta'a jechuudha jaan. وللأربعة جتان جرى أفراني بن جرى عن عائشة عائشة راودي فمي رضي الله عنهما ربي باسيتي في سر إلا جبا صحابة كيسو قالت نيتي ويون كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يركم ربي نتيتي ينام خربته وهو جنوب على قرتي جناب تاكبوني يتوه من غير أن يمس ماء ودوني في بشان تويني جت أما دي ستبرخن صحيح مسلم كان خيسا مالا قروا tokkoon keessa warra isaatti eeguu dhufe itti deebi'uu fedhe haa utuu yoo itti deebi'uu fedhe illee jiidha sanii fi wanniidhaan waan isa tuttuqee rafuurra utuutu haa gartee qulqulleeffatu jechuun kun numa jira jecha. Saniif amma asitti bishaan odoo bishaan hin tuqne jechuun bishaan kun olaal ni utuqeeti uduu ta'e nemre bishaan dhiqaataa jechuudha amma kun bishaan dhiqaataa janaaf ta'uu odoo hin dhiqanne. Wafil hadiisa keessatti maaltu daliilli jira namni tokko hoggaanii fi gartee janaaf taa'ee yookaan warra isaatii wajjin yoo rafee eega janaaf taa'ee sanii wajjin istanjuma godhatee deebi'ee yoo rafee homaan qabu jecha. Ergama rabbii odoo janaaf ta'a qabu ramadaana illee ni bariisifate jechuun ni jira hadiisa biraa keessatti saniif homaa hin qabu kuni jennaan jechuudha gartee imaamman irraa warri lakkii akkasii miti kun akkasii haraami jeellee ni jira garuu jechi jabaan homaan qabu jechuu sana. وهو معلول حديثنا كون غرتي إلا فما لا تقال قبا جيغاو مؤلفين ابن حجر رحمه الله تعالى حديثني tokkoon keessa warra isaatitti hoggaa dhufe haa utuutu jee hambi duraa ka musliima deese shakkiin qabu waan muslim bira deddeemee namoonni tokko beete ziyaadaa boodaa tana amma tan gartee hakimii dee tanarratti illaa tana tanarratti dubbataa jedhanii jechuudha gartee. وأما رواية الأربعة عن عائشة فالمؤلف علها لأنه من رواية أبي إسحاق عن الأسود عن عائشة رأي كسد ديمي جانيتي كانت تقوى غرتي لك أبسيسني هي قال المؤلف في التخريج كتدريج أخرج مسلم الحديث دون قوله ولم يمس ولم يمس ماء جتشو زياداتنا ودوني فين دبتين ودو بشان تكين إرقام ربي رفع جتشو تنالي ودو تنمر رئيسي مسلم اللي نجيس خنا باسا جان كرابراتي زيادة سنمو وكان حذفها عمدا إلا قباتشو يسيب يخيتي كرتين نو براخته وأنجامو تجرى جتشو لبقلنت أيين Ayyee bishaan dhiqaataa jiingaa bolaa muslimaa jechaan bishaan dhiqaataa jechaadha. Bishaan dhiqaataa Tirmidii tokkos jee fassaree bara. Hadiisni yoonii fi sahiha jenne annal muraada laa yamussumaa al-ghusli duuna maa il wuduu jechaadha gartee bishaan wudu'aa san malee jechaadha bara. Hadiisa biraa kan gartee sahiha Bukhaarii Muslim keessa jiruutu jira. Abdallah ibn Umar irraa qaala yaa Rasuulallahi ayanaamu ahadunaa wa huwa junubun tokkoon keenya erga rabbi isaa haala janaabtaa qabuun ni rafaa jee gaafate jechaadha gartee ibn Umar. Qaala naam jee ergama rabbii idaa tawadda'a yoggaanii fi wudu'ate. Wudu'ni san maal jennee wudu'a lagawiyyi kanuma akkanuma jiidha irraa dhidhiqanii tuma harkaas dhidhiqatanii jenneen kaawa. Malee wudu'a kaamila tahuu hin wajjabsiisu jechaadha. Khabiraatis lammas ni jira ammaas. رخص للجنوب إذا أراد أن يأكل أو يشرب أو ينام نبي نجا برحمن التاجراتو ني هيمه نما جنابتا قبو يو نياچو فده يو فده يو خرفو فده أي يتوضأ وضوءه للصلاة وضوء مكة صلاة هاغورتو خجول لين نجرا جچارا دوبا أنا فوقا سنم ما ني جچارا خو يو صلاة تهلي برمو واجب ما دامتي سنم ما داني جچا جچوتا kana hundarra raajiini ما ذهب إليه إمام أحمد فان كتريمني wudu'achuun kun sunnummaadha. Dhiisuunis jibbaadha waan jiruun kaawwa achitti irraa buune insha Allahu ta'ala. Yoo namni tokko wudu'achuma sanuu baate dhiqachuullee baate yoggaa janaabtaa qabu rafuu ilaa hanga subiin geessutti rafee bariifachuu soomanaan illee ta'uu inni sodaa kun jiru jechuudha gabaabsu. وعن عائشة رضي الله عنهما قالت ويور راودي فم ربي سي راجالته يت دوبا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم كما ربي نتيت إذا اغتسل من الجنابة جنابتا رايقواني في ديكته يبدأ نجل قبايته يقواني في ديكته أكنت ديكته يجلال فيغسل يديه أركز على ما نديكتورا ثم يفرغ يمينه ثم يفرغ يجون إيغس بودان الأنجلاسا بيمينه مرقسات الأنجلاسا على شماله بتا إسارة الأنجلاسا جي بتان غاخن دي كلال فيغسل فرجه fagaara isaanii dhiqa jee nabiin nagaa fi rahmanni irratti haa jiraatu. Li'annahu harka kaawa ergamaan rabbii waa hunda harka mirgaatiin dalaguu jaalate jennee mire illa almustaqdiraata jennee ni baratiisa san keessatti waan hin tolle malee waan namatti hin tolle amma sagaraa harkaan qabatanii najisa dhiquun jiidha janaabtaarra namatti dhufe waan irraa dhiqan harkaan tuqatanii dhiquunis ka harka mirgaatirraa hin toltu jechuun isa. Saniif bitaanii dhiqa jechaadha. Mirgaan bishaan buufataa jechuudha bar. Thumma yatawadda'u eegas booda ni wudu'ata. Thumma yaakhudhu al-maa'a eegasii bishaan ni fudhata. Fayudkhila asaabi'ahu aboo gartee qubbeen isaanii naqa. Fi usuuli sha'ri jechaan hundee rifeensaa keessa naqaa jee rifeensa mataa kana hundee rifeensaa rirriitee akkas keessa naqa jee. Thumma hafana eegas booda ni hammaara. Alaa raasii mataa isaa irratti ni hammaara. Talaata hafanaatiin sadii hammaara jeboo. Yoggaa sadii akkasa rirriitee bishaan naqu sadii akkasa firra naqee rirriinnaan kaate jechaa janaabtaan achirraa baate. Thumma afaada eegas booda ni dhangalaasa. Alaa saa'iri jasadii guutuu qaama isaatirratti ni dhangalaasa bishaan. Thumma ghasala rijlayhi eegas booda agartee miila isaa lamaan ni dhiqaa jeeboo. Muttafaqun alayhi. Hadiisa kana Bukaarii Muslimiiti odeessee je. Dura gaa maal godhawa? Fagaara san bakka jiini isa tuqe san dhiqaa. Eegas booda maal godha? Ni udu'ata. Eegas booda bishaan fuudheeti yogguu sadii mataa irratti naqee mataa isaa rirriita. Eegas booda qaama isaa guutuu bishaan finnaqaa jechuudha. Wuduunni tartiiba kana keessa maal ta'e hoo jedhan miila boodarra dhiqe laala. Gartanii? Thumma ghasala rijlayhi boodarra miila eega dhiqaansi qaamaa dhume boodarra dhiqate jechaadha. Muttafaqun alayhi jenneen kaa. Wallafzu limuslimin lafziin tun ta muslimi. Walahumaa Bukaarii muslimiif ni jira. من حديث ميمونة حديث ميمونة رضي الله عنها ربي الرجالة ثم أفرغ يغسي إرقم ربي نعم نلنقلاسه على فرجه فقار سارة نلنقلاسه جوجرة وغسله ندكي فقار إساء بشماله بتايسات دكي جوجرة ثم ضرب بها الأرض يجانقرته ثم ضرب يجان يغسبودا ندكي بها الأرض بشان كان لبن وفي رواية فمسح بها التراب حركة حركة ساغناني eegas booda lafa tuqee jee biyyeedhaan kaa'u biyyeen tokko kana tuqee akka wanni kun kaa namarraa ba'uudhaaf biyyeen akka saabunatti fayyadamtiimi akkas godhee jechuudhaatu jira jee wafii aakhirihi booda isaatitti immoo jee dhuma eegwaanii fi dhiqatee nabiin fixate thumma ataynaahu bilmindiili jechaan gartee maarrabii finneefi yookaan tawaala jiingaaboo faraddahu lakkiin barbaadu jee deebise jechuudha. وفي حديث سن كيستي أكا جتشو جرو حديث ميمونة سن كيستي وجعل نبي ربي سينه ينفض الماء بشان غرتي هرغفورت سينه بيده harkuma isaatiin bishaan firraa hurgufutti seenee jechaadha. Hayyee hidda rifeensaa jala hunda janaabtaa jira hadiisni jiru tokko hadiisni isaan ittiin ta'eefummaa fi sayyaa waan irra jiru ni laagana laalla. Insha Allahu ta'ala akkaataan itti dhiqachiisaa karaa mirgaatiin dura eegale kajuus ni jira. Akkaataan dhiqachiisa janaabtaa irraa itti qulqullaa'an kana jechaadha janaabtaa irraa qulqullaa'uudhaaf haaluma gartee nabiin nagaa fi raamman irratti haa jiraatu itti dhiqateen kanaani dhiqatanii ammoo qaama gosa sadii dhiqatuun bishaanuma waliin geessee dhiqatteetuma rirriituudha malee wanni qaama sadii ijoo hin jiru. Sadeen matuma qofa irra dhufe jechaadha. وهذا هو الصحيح والله أعلم. Kanamaatu sahih agartee mataa qofa gosa sadii dhiqee qaamni ni rirriita moo rirriitu waan jiru sun ija laallee jira baay'ee irraanfattan malee. Rirriituun sharxiidhaan biyyaan. Yoo bishaanuma finnaqe namni tokko amma bishaanuma finnaquun irra yaasuunsa gartee janaabtaa san irraa ni kaasa jechaadha. Bishaan dhiqame jechuu eeguu sanii. Insha Allahu ta'ala egaa yoo isin guddifne xiqqasho akkan dheeraanne sodaanna namni irra deebi'ee yuutuuba eeguu dhaggeeffatullee haga xiqqaa darsiin xiqqashoo gartee namaaf irraa galuu danda'u gaariidha. Amma gartee dubartiin hoo akkamitti dhiqatte kun kan dhiiraati. Dubartiin hoo akkamitti warri mataa isaanii dhaawatanii jiran fa'aa akkamitti dhiqatan janaabtaa kanarraa hajuusan insha Allahu ta'ala galgala baruun laalla. Akka malee waan kana keerfuulii itti dhiyaatanii xaaraa kanarraa baruun jara keenya hedduu barbaachisaadha. Kanuma irratti dhaabnee Kanuma irratti dhaabne, inshallah. Ustaaz waliin achirra nuudha.